kanaafuu arra silaa duutisaa gootawwan inni wajji qabsaa qeerroon inni wajji qabsaawaa ture waa hellan isaa wallistoonni akka isaa warri wajji qabsootana finiisaa turan arraan tana silaa masqala addabaabaa irratti ilmaan oromoo bakka guutanitti bakka silaa aangawoonni biyyaa jirutti arra silaa kabajaadhaan awwaalamuu irra ture awwaalchiisaa amboo geessanii istaadiyooma qullaa keessatti kaadiroota mangistiitii fi nama haga tokkoon nama xiqqaadhaan akkasi kabaja dhoowwanii kabajaa afooshaan geenyeen du'a afooshaan geenyeen awwaalcha afooshaan geenyeen odoo silaa histirii isaa waan takka irraa hin dubbatin arraan tana Haacaaluu keenya awwaalan jechuudha. Haacaaluun hin awwaalamne seenaan Haacaaluu bara baraan arrallee boluullee ni jiraatti. Sini galaa ammammoo Haacaaluun du'ee jira hin deebu. Seenaan Haacaaluu bara baraan jiraata. Oromoon biyya alaa jirtan addunyaa kanarra jirtan hundi keessan bakka jirtanii mana galuu dhiisa. Ka'aatii sa'a 24:9 teessan addunyaarra bakka jirtanii dhageessisaa uummata keessaniif. Koongiraasmaanii bakka jirtanii sagalee teessan dhageessisaa. Jiwaar Mahammad haanuu hiikamu, Baqqalaa Garbaa haanuu hiikamu. Sa'a gabaabduu mootummaa kanaaf fannuu qabna. Immoo asumaan waan takka hadagatamuu qabna. Biyya keessaa qeerroon bilbilli isaanii ni hojjataa. OMN istuudiyoo isaa saamanii waan mana Jawaar Mahammad jiru keessa hunda saamanii cufanis OMN saatalaayitii irraa waan deemaa jiru argaa jiran wanni Minnesota irraa godhaa jiran haamilee nu godhaa jiraa jedhan biyya hunda keessa. Qeerroon Minnesota fayyaa argadhaa galatoomaa akka Minnesota kana ta'uu qaba wanni hundi. Nutillee tarkaanfii fudhachaa jirraa jedhan jiru biyya keessa. Ammaan booda harka walirra caasuun hin jiru Oromootii. Harka walirra caasanii. Gabbahanii seeraa jinnii wanni kadhatan hin jiru haga Jawaar Mahammad nuu hiikamutti daaraa daakuu godhu waa hunda caasaa mootummaa bakka jirtutti daaraa daakuu godhu haga hoggantoonni keenya hundi osoo qotteen irraa hin cabne mana hidhaa irraa gabbahanitti mootummaa kun hanga harki hiddu duuba miciiramutti edo taankiidhaan marsee rafaa bule wiliidha. Wilii Finfinneen ifaa malee taa'u teessi. Wilii Finfinneen bishaan malee taa'u teessi. Oromiyaan guutuun bakka jirutti caasaan mootummaa biiroo bilchiginnaa yookaan biiroo OPDO ka'amma dura tarkaanfii irra fudhachaa turan Harargee fi Arsii fi Baalee iddoo adda addatti akka goota dalagaa jiran jechuudha. Nutis kan barbaannu kana hin barbaannu boo'icha gabaasa kijibaatis hin feenu gabaasa mootummaa waan mootummaa kanattis gurra godhu hin feenu qeerroon biyya keessaa namuu bakka jirtanii alaa keessaa hunoo asirraa illee natti erganii jiran laast warningii kan namaa jira jechuun warri biyya alaa keessa teessanii kittalleeyyoon mootummaa kanaaf dalaydan ifiif tarkaanfiif irra fudhatan ammaan booda. Kittalleeyyoo mootummaa kanaa dalaydan ifiif tarkaanfiif irra fudhatan adaba figoodhaatii yeroodhaan uummata keessa wajjin jiraachuu as baa ibsadha. Yoo diddan ifiif tarkaanfiif irra fudhatan jechuudha. Harka keessaniin tarkaanfii akka if irra fudhatan if laala. Abiy Ahmed akkuma nurra dhaadatetti sossobee dhaabota biyya alaa hunda xayyaaraan galchee. Aktiivistii biyya alaa jirtu hunda galchee erga mana galchee booda sossobee lafa jalaan diraamaa nurra dalagee ija teenya dhaamsee kabiraa nu dhaamsuuf deemaa jira. Oromoon torbaan takka iyyitee ustimoo ni dhiistiisan hojiin garsiisuu qabdi Oromoon addunyaa guutuurra. Warri biyya alaa jiru hundi barbaachisaa taanaan galee hidhachuu qabu. Oromoon biyya alaa jirtu hundi karaa dandeessuun hundi ammaa karaa hidhannoo irra fuula deeffachuudhaan karaa danda'amu hundaan
ummata keenya wajji dhaabbachuudhaan qabsoon finiinsuun itti fufti oromoon ammaan booda oromoon saba gabroomuu miti. Tanaaf hamileen takka isin cabin. Warri biyyaa sirritti waan haacaaluu godhan argaa jira waan deemaa jiru argaa jiran kun immoo ummata oromoo laphee isii jabeessa. Ammaaf waan gaddaa fakkaata ammaaf nama rifachiisuu danda'a. Garuu oromoo onne jabeessaa beekaa. Haacaaluun irra du'a akka afooshaa alaabaa Itoophiyaa irra kaa'anii nu awwaalanii haacaaluu hundeessaa. Nama kudhanii nu awwaalanii haacaaluu hundeessaa. Ragaaf irra bahan jechuudha. Ganama subii akka hattu fuudhanii deemuudhaan uummata 1,000 bahe irratti toksii banuudhaan rasaasa gadhiisuudhaan. Kun mootummaan kun hagam takka akka uummata Oromootiif jibbansa qabu akka uummata Oromootiif balleessuuf deemaa jiru ragaaf irra bahee jira. Akkuma nudhaaddatetti abiyoot uummata Oromoo anaa isinii cabsa jee akkuma nudhaaddatetti nurra ka'ee jira nutilleen hin gallu. Warri biyya alaa jirtan wanni hatattamaan godhu jirtan gabbahaatii sagalee tokko manatti hin galinaa. Bakka jirtani maa nama shan hin taane gabbahaatii sagalee taa warra biyya keessanii saniif. Because yeroo gabaabdu wanni godhuu dandeessan tokko kana. Itti muddaa addunyaa mootummaa addunyaa hunda biraan gaha. Warra biyya keessaa bakka jirtan hunda humniti mootummaa Itoophiyaa keessa facaatee jirti. Dadhabanii jiran already. Oromoon yoo ija diimtuu garsiifte malee, Oromoon yoo akkanatti if habachiifte malee, Oromoon mataa gaccabuuf deemta. Arra akka Abiyyi jee sanii yoo nuti 7 takka wacinee gallee Juhaar irra nu deebisa. Gaafa san gabrummaan hamtuu matarran akka nu deebine Oromoon alaa keessaa wal kaasuudhaan hin jiru ammaan booda. Wal kadhachuun hin jiru. Barbaachisaa taanaan warri biyya alaa jiru hundi galee qabsaa hidhate. Immoo tana qeerroon biyya arrabarra kaa'achuu deemti. Qeerroon biyya arrabarra kaa'achuu qabdi. Caasaa mootummaa gabroomsaa haa ammaan tana uummata keenya gabroomsuuf deemaa jiru. Kukkutuu qaban bakka jiranitti nuti lolli keenya namaa miti sabaa miti lolli keenya caasaa mootummaa gabroonfataa minilik haaraa nurra deebuu deemu wajji lolli keenya. Arra hayyoonni keenya osoo kotteen hin cabne yoo hatattamaan gadhiifamu baatan Abiyyi ifiif tarkaanfiif irra fudhachaa jira. Hin itti noodaan. Immoo warri biyya alaa jirtan sagalee teessan hin tuffatina. Miidiyaa xiqqoo takka 2 qabduuntan hin tuffatina. OMN'n amma waan gaarii jirtan. Saatalaayitiidhaan isa cinatti irra dalagamaa jira. Akka saatalaayitiin gadaanii isiin dalaguus. Sunis irra dalagamaa jira. Saatalaayitii addaatiin akka dafee gadhiifamu. Itti mudduu qabdi Oromoon. Humatak bakka jirtanii olola miidiyaa karaa Juhaar farra deebisanii waan amma deemaa jiru waan mana Juhaar jiru saamanii. Du'a Haacaaluu Juhaarii fi artistoota Oromootii fi shaneedha jechuudhaan maqaa irra deebisuudhaan. Arraan tana dhiiga obboleessa keenya awwaaluu barbaadan never hin godhan. Dhiiga Haacaaluun awwaalamu. Takkittiin akka hunu arraan tana Harargee keessa haxaawamtee baatee jirti. Hittallayyoo fi caasaan bilchiginnaa haxaawamtee jirti. Baalee fi Arsii fi Harargee keessa. Itti fufuu qaba. Akkanatti ija diimtuu itti fufuun qabaa itti fufuu qaba jechuun. Warri ala jirtanis Hittallayyoon ergamtuun bilchiginnaa warri dhokottanii bilchiginnaaf dalaydan bilchiginnaaf basaastanis harka keessanii tarkaanfiif irra fudhatan jechuudha. Namni galaanni fudhate du'an sodaatu. Ijji keenya cadhaamtee arra nuti lubbuun teenye lubbuu Juhaarii fi lubbuu Haacaaluun caaltu. Kanaaf warri biyya alaa jirtan diyaaspooraan. Tokkummaadhaan sagalee takkaan hidda deebi'aa dalagaan hin jirtu ala gabbahaati amma sagalee teessan dhageessa. Waan dandeessan hunda godhaa. Sagalee takkaan daawun Abiyyi jechuu qabna. Abiyyi must go jechuu qabna. Sirni bilchiginnaa kuka'uu qaba jechuu qabna. Nuti garuu wanni godhuu dandeenyu asii sagalee teenya. Isaan kanaaf sagalee ta'uu qabna warra biyya jiruuf OMN ni gabaasa. Saatalaayitiin ni jira garuu istuudiyoon isaanii kutee jira. Saatalaayitiin qilleensarra jira immoo istuudiyootu faca'e. Argaa jiran waan minisoota deemaa jiru waan akka malee hamilee nama godhaa jiru jedhan uummanni karaa danda'u hundaan qabsoo ofii finiinsaa jira jechuudha.
kanaf amarra egalle motumma naftanya sirna namanyata kana bakajiru biya alarra bakajirtani sagaleta kan waliti khota itti mudda itti shida karan tokkichiru bas tokkichana gafa motumma harki yemichirame ifan narradame bishan narracite wajiri narratti dahute he gafaje gas fasan ififu harka isami cire sidura qabata immo yo harka ol qabati harka qulla dro gabati akana sirabarrafu sirandebu khanaf umma ni khayinya bakajiru qabso tarsimo harka qulla gabano sontahin tofta hama isani beinen bakajiru qabso tenye tifinisu qamna itumuddu qamnecho dage fada warren asirratin wajinya tani duidani arrade bitani akkanu khaysate sani nyatan isinis guyan khaysan akka dungot yohan akka shamati baquf de mabiyoch abiye haqalu hundesa ajese jwar muhammad ajese ethiopian ethiopia tate ful dur dem tunjiratu tanabe quqaba ethiopian amambo ethiopian nakasi tansafasafe ethiopian gorade je de musan hinjiratu والله وبالله هندغينيا غليق اوي هداتي اسم اتشيدر بملي نيفر ايفر نيفر ايفر جراچو انت شنو غلي سو خنافو هات التمن هيو نخين دراما صوبا رغا صوبا ها وان اما ايسان دلغاجرن ميديا دان اولولان گگيسو داف وان منا جوارون دجرو ساماني ساعة افر منا جوار خيصة تاني فيديو اداد دا ورابطاني دراما دلغني رغا صوباتين جوار واني قونه چو دي من نيفر ايفر يا ابي احمد افن بيتو اتي لكي غين بيتو هم نغين بيتو مال ارومون غافة الرئيشر رتي غافة نمني لبيتور برارو مي اكاسي بيسان دارا قوتي اما مو تساني رحمتو سيقل فاجر دراما اتي دلغا جرتو دراماً أتي قبيستي نفتانيا غمتشي سوف ديما جرت والله وبالله سوما قبدي يو أتي مسارا موتو مازن خيسا نوتي أورمون مرمى خيقى السيهر كيفني أتي خيسا أكا غدافي سنقوني والله نوتي أورمون نمامتي لقمان دوني يو نوتي أورمون فين فين نشت داون نقوني أورموتي يكالبيني سنين جابين بقى قدن هاجالو أكس لان أورمو خاسني جرن haacalu ganaman akka hattu tiref ka safu dani cahani duuti haacalu gaddi haacalu gafana makuma dibande mansan arrantan ummata ambo manatte olorkani kadire fi bilcignan qoftin boycha soba boyani fi obalisakhin ogga akasi awalan qerron garani si gubata jira ummata khenye jabeisa jiran haacalun nama torban takkati oromo wacce biragal to son tahin nama oromo wagadi bashan haacalu yadachu demtu jawar muhammad nama ati hite boruga nama ajefte torban nama oromo wacce to son tahin nama oromo wagadi bashanib maqa jawar yama jiratu khanaf abi tarkam fi firafu dachajirta tarkam fi kharahun dam firafu dachajirta oromon ala khaysan tokkummaadhaan maalif kun mirga ifii falmachuu namni gaafa haacaalu sirra ajjeese gaafa jawaar muhammad sirra ajjeese anaafi ati maalire we are nothing so kanaaf abiyyilleen hin jiraatu naftanyaanis hin jiraatu oromiyaa san keessatti dhiigni haacaalu oromiyaa bilisoomsa dhiigni haacaalu oromiyaa wala boomsa ka oromon bakka jirru hundigen agar enyu nama wagadi dama aba o faca satur amma agar rejirnuti namiche insa jare silala drijiti jare wagaso dama wayane cala namni oromo hide torji godatur abiy ahmed arremon fulesa do fate asbe hayyo ta genye manegalche aboti tayara ndemi ala galche kjirutti qarar kalafa jalatin اك خطاب اساسا ردوبت ها اكتي نما حركه غلفتن جي دوبته خطاب اسر بريسنت ارانتن اجي اورمونين دامسا اورمون صبر ادو جي اكدادتن والله وبالله ابي احمد يو اتيتو صبر ممل
situ facamale cuma Abiy Ahmadi digamamale oromon indigam tu me jwar mama khotte isa chapseti. You will see me ati jwar Muhammad khotte isa ra chapsi wallal Abiy Ahmad ta hacalu torban ta kabonye galla no wanni ati gote arati ambo melala namichu wanu god addegen khun ambo ni workin fakke seje lala drama ni nudalage akettin oromo addan faca se ganda fi kutadan ambo ni workin fakke seje hiratar milene me gurse akkana ma ambo fi akkana ma ambo fi adu fakke se arummata ambo because ambo la bakase la fasenati ambon biye gotati ambon biye jeinotati ambon yon biye aboti gara akamasun fayisa khanafat ambon yon biye taye dandafat ambon biye hacalut biye gotati edani drama khanun do khanur dalagu jiru ambon new york haragallo je achire tirata qarshi milena me khagure eda ambo akana mata ga capsu feda drama dalaga jiru namchi arranta no mata ambo akana mata ga capsi secho takka maran bayna je warana biye itigannake akajiru warana itigannake warana nam takka kamanan bane gode kadire dan awalechu du awalchi isa khamisa kan dabarje akada dadetti awalechu ya khamisa insha Allah yero gabab du dafsi milkaudanda insha Allah ummani oromo yero daf wan de gaddesi fakkachu danda but never ever dugan sinja never Abiy Ahmad numa milkoina atlen yo atirefki khe akha ak gadafi gabaste oromon sare nyachifne oromon namami tiduwa ar ambo mata ga capsitati ar haacalun oso maskal adababai ratti akadi ratti bakka jwar fan jiranit bakka bakala garba jiran fat ha bakka goto won oromo artistoni oromo ije jiran ha bakka isan jirani sil arramas kala dababa re senan isatu batamte guyasadi afur ala ban biyasun bute bar sil awalama because sito ajisere makjibta why you make drama ma drama dalit ega ma drama dalit wannum man ati ambote ha awala mujatte ha farsite asifute amalle erge derifka sit debi wannum man juharfa hite ati debiste amma achitti giddirana walchifte because one at the lady guyala masadi wareru dandin guyala masadi gaddinu dagamu danda garu tiqe fanne jira oromon duyde gabruma atiba tun qabdo amambot oromon duyde gabruma qabdo hanabot ummanni oromo ummata gabruma fsi mijawu mit hanabot akana fitim yabi amaratir kadetin oromo capse ha gama amara goretin oromo capse ha oromo capsun dula media nu rabban sifte hageden desu mallaqan bitte mediot hageden desu media akajru mallaqan bitte cubbunu tin qamne nu rakhayse juar ilman oromo bilisom semele juar cubbu takkan qab oromo bretti qulqullu media ololo sobatin media hangeden des aboti gara oromo nu rabitte kitelle yot ala hanatetes warra astae oso asjirutu kakkana ge saudo dube fa juara jefa muje qabaje warra amnu fa arregalchite angot khanite aboti gara bitte asigalchite ni dumna hunti khenya fidatan hunti khenya dumu daf kopi والله وبالله اورمون دويد ابيي في غبرم ابيي تباتون قبط اورمون وان اورمون برما ها ريفاتو غيس جرتي بر بردو حاجالو برامنو ددمني هاغا ما دغاسا نجرو بنوتي دغاسو ددمني بر خانا نوغد سي صبر خاناتو دغاسو ددمني مالا ابي بو يونوتي اوبيديون
Yo nuti opidi ofi. Casan biltigin nabi yesan khayi se jirat. Oromia khayis. Ar gufte is abi. Abi ot sirit na gefat. Digni hachalu amma afuwaan gaddine le yo si fakate. Amma afuwaan rifane si fakate. Immo galle irraf. Akuma jawar mahammanu abdete ti ilman oromo abdete rabbif oromo abdete. Jawar durot umna hundi khayin. Hundi khayin yakop I jawar durot umudaf. We are ready ala khaysan. Ala khaysan. Jawar mahammad durot umudaf. Hundi khayin yakop. Sille si bilis homse. O pidi o sinunde si bilis homse. Atigaru hijak abatten. Sababa inni khun hattun. Harre rabahe ufe khajain. Gufta khis ratu kere. Gufta ati. Maggaraja hari ratin ratu alfatte. Gufta ati maggaraja wannati milena mek ati invest gote. Oso hati oromo tabilisum matan af sababa taate. Gammo jibali farir gikhisa belan umajirani. Ati asira milena mek invest gote. Ni irram fanne seite. Dule media abo dule media khusi sobin. Oromon garam bilchate jiramma. Oromon hadde fatte jirti. Oromon kharaite agar si sun feito amman bote. Oromon hadde fatte jirti kharaite agar si sun feito amman bote. Oromon wan goto ni beiti. Amma. Bokannan harka kulla sun dabre jir. Bokannan harka kulla walirak atta amursan dabre jir. Hachalu nurra jifte. Jawar Mahamman Nurra hiite hachalun torbanta kaboda. Torbanta kaboda iyani usanjate. Mana Jawar Mahammaditi drama saa furgutu mesha mana sanjir tusamtani drama dalaydani. Asbatani himata rabbantan. You must be joking, man. Oromon biyala khaa. Oromon biyala khaa. Khaa oso Jawar Mahammad mana hila khaysa taawu isi wanni ala khana taysani nyatani uudani raftani owi fattani njiru. Gabbaha sagaleta ha gabbati. Gabbaha sagaleta ha fiasini rabahu. Biya bilbila bakka takka takka ti biya bakka jirtut. Oromia wal gaha jirat isa. Irra jabesa kairo. Khanafu. Abiy Ahmed. Rugan sinja duti de dua gada firro ya khaitir dua khaitir dua gada firro oromo mileni afurta misagal umtete mileni takabili somte harot wal horti dala oromo khutun dande swati dikaltichi dala oromo khutun dando isi khuta mamale Situ khutama male oromon kudanin ibban horre horre irra warega maddem namale situ tu badamale oromon imbaddu. Mirga khenya nifalman. Chasa bilchiginna bakkajirut. Dahu gona dara gona chu. Bakkajirut. Kitti layo isi biya ala jirtu hundi. Bakkajirut. Efe gattu asbayi gara ummata gizien sagalete as debiti. Debu khenu tim. Hinjir abantu ma liyo fagate nemni ni du abarbo lubun tenya lubu hacalu mi oyti lubun tenya lubu juharir mi oyti hm tokko duwe tokko nyat wal gegala fatati nutu dune ati injiratu gabo ati oromia wagashin tam abodin tenya irqab soyte asin geise Kajuari via calun fan bikil chani o wisani. Wayane irrafon kol chani. Man salalo gote gubambate. Ati nyate jirata nutituna. Walga galafan neti duta. Walga galafan namale. Ati le numanjiran. Ati masara motu mazan khayse totol fatte numanjiran. Reef kakhe bafna achi khayse akana gasyar kifne. Oromon duida gabrumati baatun kaptu.
Oromon one weird tisit fakati amma. Never. Hachalumu. Hachalu ijeta kanu ramsi deber. Ijebramu hida khesanu kabd. Champagne duga isin amma. Whiskey khesan duga. Gafa igar uidani dufa. Gafa akasare sablatani dufa. Oromon isini miti wayane wagadi demi torb. Bulchatur tehu lafando ite jirti. Oromon biyala dam sakana furada hanga juwar mahama bahut t-shirt stol fada banar stol fada wan den desanim bakka jirtani sagaleta free juwar mahamad adunya gutu dogo kabde akka khale media minnesota i85 highway gutani media biya gabaza duresani bakka jirtani namashamantan gabahati saadi dema fur sagaleta o imeni terga hada bursu ya bahul amma hukata tanki ni marsite ata amma sodate tanki ni marsejir itris amma tan warana tikishonati kuma khudani me warana kuma sodoma le injifatte to oromo ajifto warana khisas ilman oromo khajwari fi hacalu sirra jalata lako isan qabani khana bekh warana khisa qata wanna khajir وان خان هود نم نيت غافتم ابي خان هود بلا بي تنربوت بي بقا جرتن بي بل بلا جرتن ات غافتمان ابي قف لهم برات يمت خناف سغلين تني غستكتو قبدي الدنيا رت اكدرتي وان دبر لفخاياتي كوميونيتين الدنيا تنرجرتن هند تدبرت ايساتي والخدجو ابلون ايجن جيناتي متى خيسني جاءتي ولدت خوتها مريهدا every day خلي ولد دفن أرر لي ولد دفن مقالاتي إني ورجرتن أرر لي بك والجهي خلي ولد قرن أرر لي ولد دبجن أسرى إيشنيس بك جرتني ولد خوتهاتي سجليتها ميتينج قرن أرجع مريهتني خاتم بود سجليتها سنتو كمان جوار مهما سيف جر فري جوار مهما جاءتي جبا بك جرتني جبا فيتن باركي خيس جرادا فيتن هولا خيس جرادا بك فيتن جرادا بك جرتني سجليتها سنتجيسا جوار مهمدي جوار محمد يوم دولار عبد تيغل جوار محمد اينو عبد تيغل بيتني امه اورموت في ربي عبد تيغل نيفر لوبونت يتق ايرون قالت جيت اف وري جيجر جوار محمد ارنوف نوتيس نفطني تشغن هاغ فنيان اسا اكا غدافي غبابني فنيان اسا لفر رينوتي هاغ اوروميان بريسومتو خاله جرولين گله وري غمنا مال ابيين هنجرات والله وندغين گليتي مرو وجهي دنه افسوتين يا تيفيني سينه فنيا خي قبني دربي نمالي اتيس نو منجرا نبي يسن خيس بي يسني دارات عملي ني هدا نون دي خني گله هنجر امام بوت هنجر قبسون قرانا گه هنجر سودان هنجر سيگر سيب نگا اتي جوار محمد هيته ها ها چالو نور اجيفته اتي رفته بولتا ati nya teduita hell no nya tenduit iga nyat gode khenya ije khenya tokunu radam site amma khabira dam suf enyu ga machi suf demtat ya dikalti che dikala nu khoisa dalat كانت تسي هافت انسين لبون اول باتي ملي قدين بات جوار محمد بك جرتني خا اما خا دو اي دو اي جرا ها چالو سينا نسا اما تا ابشاني في هادن ها چالو اوال لنه توربان تاك وچه استي ارومون انا بيخا اوسا جي نو داد داتي بر ني دي جي جرا بري چتي غافرا شر رغل اكامي جوار محمد انا جيفا من جي چودا اني كال سبر کوا چو اني سو عدل لهم جي بر داد داتي نفت انجر نو داد داتي بر dikalti chukun kha foto isa xir kha mata ga gregel cha buttu khan down abiji ja khaati oromon bi ala jitan gututti hay wa mi chene gatiniti wan den de sugot warren immobile tsignata hatan warren bi ala jirtan kitallayon
dhiiga akkana nu danfaa jiru kana irratti madaa teenya irra yoo dhuftanii soogidda nu neexan taate isinillee ifiif tarkaanfii fira fudhattan. Already ummanni garaan gubataa jira. Ummanni garaan gubataa jira isinii haftiin seenaa. Takka takkaa ta'e isin beena waan isin godhaa jirtan. Nu harkaan baatan takkallee hin teessan. Yoo Jawaar Mahammad du'e Jawaar Mahammad miliyoonaaf dubadhiisee du'e. Haacaaluu yoo du'e Haacaaluun akka isaa miliyoonaaf dubaa qaba. Hundi keenya itti wareegamnee ilmaan keenya bilisummaa sanitti hafan malee never. Haa kara hundaan mootummaa kana kokkee isaa qabuu qabna jechuudha. Haa ala jirtu waan amma shortarmii wanni godhuu qabdu wanni ala jirtu hundi haa sagalee ta'e dhageessi. Haa namichi kun Nobel Peace miti kun bulguudha jedhuu itti himi addunyaa dhageessis. Haa biyya keessa jirtu waan gootu atuu ni beekta. Harka qofa caastee gadi hin bahinnaaf ammaan boota. Harka caasuu ni jiru tana booda. Haga Jawaar Mahammad Baqqala Garbaa warri hidhame hundi osoo qotteen isiin cabin haga bahanitti takki ittiin isii hafuun teessu. Meegaa nama miliyoona 50 fi waraana 100,000 waraana 50 facaalu laalla. Makkalaagaa keessaa sabboonaa meeqa jira bara. Haa sagalee takkaan ammallee. Haa ispiriitii teessan fitti afuufaati ammallee. Haaroo itti haa falmaadhaaf. Hinjiru gaddi. Hinjiru. Hamilee wal kaasa. Hamilee waan nama hamilee Oromoo cabsu asirra nutti hin dubbatina. Hajaraatu nu gahan nuti. Waan Abiyyi beeksisu qofarraa dubbadha asirratti. Nuti duunee inni taa'ee nyaata. No, wal gaggalaafanna malee nuti duunee Abiyyi taa'ee nyaatu. Jawaar Mahammad du'e jechuun ani du'e jechuudha. Ati duute jechuudha. Haacaaluun du'e jechuun ati duute ani du'e jechuudha. Ija bara qarayyoo ija duraan fuudhuuf deema bara. Nuutu mataan gadi garagalche waan ati miidiyaa ati maallaqaan bittee olola ati nurratti asi ooftana diraama ati ooftu tana hin dhageenyu Oromoon amman boota. Waan dhufu hundaaf itti gaafataman Abiyyi. Yes. Biyya san irratti lola ka'aa jiruuf biyya san caasaa mootummaa almost godina sadii keessa kadaaraa ta'aa jiru kana namni itti gaafatamu Abiyyi Ahmed qofa nama biraatiin miti. Isa kanaaf xanyaan walii galee hoggantoota keenya sobee galchee amboo niiworkiin isinii godhanuu jee bira. Edaa ati amboo niiworkii nu gootamu edaa amboo xiqqeessu jirtaati. Amboon bara gootummaan beekamte amboon bara wayyaan bira kabajaa qabdii bara. Akkasitti amboo xiqqeessite niiworkii maal goota amboo xiqqeessite akka warri amboo as bahee Haacaaluun awwaalanii Oromoo ta'an dhiisaa miliyoona 50 fagoo jirtu. Warri amboo keessa akkana awwaalanii dhoowwitee bara kaadireen awwaaltee bara. Sa'aa ifiin feetutti galaafattee sa'aa ifiin feetutti awwaallattee bara. Guyyaa kamisaa reeftee Haacaaluu dabruun qabu jettee deebisaatte awwaaltee bara. Waraanaan uummata mana dhoowwattee. Kun immoo uummata garaa madeessa. Uummata ni xiiqeessa. Uummata qabsootti kaasa. Uummanni dur ka duraan dhugaa sa'ee asirraa afaan banu hunda. Arraan tana bakka dhugaan jirtu arge kabajaan fedhamu. Mirga kee falmachuu qabda. Mirga keetiif Oromoon kaatee falmachuu qabda. Dhumuu qabdi Oromoon kaatee garuu harka qullaa miti. Waan dandeessu ka'e godhi waan dandeessu asirra. Waan dandeessuun bira dhaabbadhu. Wabootee cinaas dhaabbadhu. Arraan tana wabootee cina dhaabbadhu. Waboo qofaa miti waan dandeessuunis godhi. Waan ati harka kee jiruu jira waan ati godhuu dandeessu. Akkasitti mootummaa Abiyyi itti mudditee araa kiiloo keessaa reef kasaa baasuu dandeessa. Haacaaluu ajjeeftee Jawaar Mahammad ajjeefteeti jiraatta? No way! Haacaaluu ajjeestee Jawaar Mahammad hiitee Abiyyiin hin jiraattu amma booda. Nagaa harraftee hin bultu amma booda.
Barbo Haacaaluun politikanyaa miti barbo. Osoo bar Haacaaluun paartii qabaatee bar nan qocha'u bar. Paartiin qabu bar Haacaaluun. Haacaaluun uummataa bar. Ija uummataa hiitee bar. Ija uummataatti fuutee bar. Ija uummataa dura. Sababu kanaafuu ati waraanni kee lolli kee Oromoo wajjin malee paartii kaafaa'oo paartii abaa'oo jedhamu wajjin miti jechuudha. Lolli Abiy Ahmed Oromoo wajjin. Kai akka Oromootti waan sirraa eegamu godhe. Kai waan qabdu gurguradhu waan godhuu qabdu godhe. Kai waan godhuu dandeessu godhe. Hin jiru amma booda wal boochisuun. Guyyaa lama rifattee jirta. Guyyaa lama amanuu dadhabdee jirta. Siga Haacaaluun dhugaan du'ee jira. Garuu seenaan isaa waggaa 500 miti. Kumaaf hunduutu akka jiraattu akkasitti fittiin. Isinitti fakkaatin. Isinitti hin fakkaatin namoota haga tokko bitachuu dandeessa. Namoota haga tokko garaan bitachuu dandeessa. Namoota haga tokko garaadhaaf warra bitamu isaan haga san bitachuu dandeessa. Garuu Oromoon ni dhumnee dabarra malee. Abshir. Hunda keenyaan wareegama malee Abiy Ahmed atilleen hin jiraattu. Kanafitti hin jiraattu. Jawaar Mahammad ajjeeftee hin jiraattu. Haacaaluu ija duraan fuutee Jawaar Mahammad irra dabaltee hin jiraattu. Itoophiyaan ati akkasiin nuguusa itti ta'uuf tasfaffaffte sunis sababa keeti si harka baqaa jirti. Namni Oromoo harkaan qabaanne Itoophiyaan hin jirtu. Itoophiyaan kan jiraattu yoo Oromoon jiraatte yoo Oromoon hin jiraanne Itoophiyaan hin jiraattu. Oromoo immoo ija isii duraa fuudhaa Itoophiyaan jiraan hin jiraattu. Kanaaf itti himi sirriitti. Nagaan jiraadha.